daqiiqoonni sa'aatii dhalanii sa'aatiin immoo guyyaa jijjiirame guyyaanni ji'oota jijjiiramanii ji'oonni tokko lama jecha har'a kunoo simannaa bara 2017 kan waliin geenyedha baga geessan jechuun barbaada. Nagaan waaqayyoo isiniif haa ta'u jaallatamoo dhaggeeffattoota kabajamtoota keenya guyyaan har'aa kun guyyaatti waldaan keenya waldaan agarsiistuu mootummaa waaqayyoo kadhata guyyaa 30 kadhachaa turte guyyaatti xumurtuu fi sagantaa kana sabeeffachuun immoo sagantaa adda guyyaa isheetti qopheessitu waan ta'ee jiruutiif nuunis mooraa waldaa keenya waldaa agarsiistuu mootummaa keessatti argamne namoota garaagaraa interview gochuu waan barbaanneetiif itti nuu dhiyaadhaan affeerraa keenyadha galatooma baga geessanii baga nagaan dhuftanis. Maqaa keessanii fi eenyummaa keessan sabatti nu ibsitu. Maqaan koo Boontuu Lataati. Waaqeffattuma waldaa kanaati. Gooftaan si haa eebbisu. Sagantaa lafa kana yoo hirmaachaa turte keessatti wanti laphee kee boqochiise wanta ati dubbachuu dandeessu moo jira? Yeroo hundumaa sagalee waaqayyoo yeroo mana kana aga'u baay'een boqonnaatti argadha baay'ee sammuun koos keessi koos baay'eetti na boqota. Galatoomii gooftaan si haa eebbisu. Kabiraan waanan jechuu barbaadu akka godina keenyatti miidiyaan hafuura tokko illee hin jiru amma ammaatti wanta ati beektu haa ta'uyyuu malee waldaan keenya waldaan agarsiistuu mootummaa waaqayyoo immoo miidiyaa hafuuraa kana sagantaa miidiyaa hafuuraa kana saaquudhaaf hojii kana qabattee akka isheen jirtu quba qabdee namana akka keetti maal yaadda? Anislee baay'een bukkeessa nan abaddaa waan hundumaatiin iyyuu aamsas nama koof nan ama jedheen na yaada saba keenyaaf. Galatoomii gooftaan si haa eebbisu jecha ofii keetii bira dhaabbachuuf yaalii akka gochaa jirtu dubbatteetta nan amana haa ta'uyyuu malee garuu hawaasa magaalaa keenyaaf addumaanuu saba godina kanaatiif waa'ee miidiyaa kana ilaalchisee ergaa maal qabda? Saba naannoo kana jiruu fi namoota godina kana jala jiraniif akka ufanii itti fayyan lafatti hidhaan keenya hiikkatudha waan ta'eef lafatti gaaffii nama deebuudha waan ta'eef akka isaan ufanii lafa kanatti hiikaman aamsan amaafi. Galatoomii gara dhumaa irratti namoota ayyaana baga ittiin geessan jechuu barbaadu yoo jiraate jechuu dandeessa. Maatii koo hundumaa fi baga ittiin sin ga'een jedhaa waldaa kootiinis. Galatoomii ayyaana gaarii siif haa ta'u ulfaadhu. Baga nagaan dhuftee baga geessisin jechuun barbaada. Maqaa keetii fi eenyummaa kee nuuf ibsuu dandeessaa? Maqaan koo Birqii Gaaromsaan jedhama. Tajaajiltuudhuma asiiti. Wanti waaqayyoo lafa kanatti waan baay'ee namaafis godhee nuufis godhee isa kanarratti immoo waaqayyo haa kabajamuun jedha. Galatoomii gooftaan si haa eebbisu. Yeroo sagantaa akka manatti dubbatteetti miseensa waldaa kanaa fi tajaajiltuu mana kanaa ta'uu keedha kanatti natti dubbatte waan baay'ee namatti toludha. Haa ta'u malee yeroo sagantaa lafa kana hirmaachaa turte keessatti wanti laphee keetti sitti tole waan ati dubbachuu qandeessu jira? Yeroo waaqayyoo dhibamtoota fayyisu yeroo waaqayyoo sagalee isaa humnaan karaa nama waaqayyoo nutti dubbatu baay'eetti boqonneerran jedha. Galatoomii haa ta'u akka godina keenyaatti miidiyaan hafuuraa tokko illee kan jirreetis beekta haa ta'uyyuu malee waldaan keenya waldaan agarsiistuu mootummaa waaqayyoo miidiyaa hafuuraa kana qabattee baanuudhaaf kan saaquudhaaf qabattee miixuu guddaa keessa akkasumas wallaansoo guddaa keessa jirti isa kana quba qabdee namana haa ta'uyyuu malee akka keetti maal yaadda waa'ee kanarratti? Akka kootti humnaanis nan gargaaraa qarshiin qabuunis nan gargaaraa isa kana immoo waaqayyo nu gargaara jedhee nan amana. Saba magaalaa kana keessa jiraatan dhimma miidiyaa kana ilaalchisee waamicha akkamii goota? Saba hin dhageenyee fi dhufanii akka isaan fayyanii waan qabaniinis qabeenya isaaniinis humna isaaniinis akka bukkee dhaabataniin jedha. Galatoomii dhumarratti namoota baga geessan ittiin jechuu barbaadduuf jechuu dandeessa. Warri ittiin baga geessan jechuu barbaadu obboleewwan koo hunda isaaniitiin jedha waldoota koos amantoota kiristaanaa hunduma isaaniinis baga geessaniin jedha. Amiin galatoomii ayyaana gaarii siif haa ta'u. Kabajamtoota daawwattoota keenya biyyoota garaagaraa teessanii nu hordofaa kan jirtan maraaf nagaa waaqayyoo isiniif haa baay'atu jenna. Dabalataan baga jala bultii bara 2017 ayyaana waggaanii isin ga'ee jenna. Egaa akkuma beekamu har'a qaammee guyyaa sadaffaa eegalleetti kan nuti jirru waldaan agarsiiftuu mootummaa waaqayyoo sagantaa garaagaraa qabaachuudhaan egaa kan isheen turte qaammee sababeeffachuudhaanis guyyoota baay'eedhaa fi sagantaa lafa kanatti qopheessaatti kan isheen turte har'a immoo egaa sagantaa hafuuraa guddaa mooraa waldaa keenyaa keessatti yookiin waldaa keenya keessatti kan qophaa'eetu jiru kana sababeeffachuudhaan namoota tokko tokko wajjiniin haasa'aa yerootti taasisnu ta'a nu hordofaa tole baga geessan. Isinis baga geessanii. Maqaan keessan eenyudha? Eessarraa dhuftanii? Ani Obsaa Daamxoo Eebbaan jedhama. Anan dhaladhee guddadhe godina Horroo Guduruu magaalaa Waayyuu irrattidha. Amma garuu kanan jiraadhu Hamboo. Tole waldaa keenya hirmaachaa turte?
waldaan ani hirmaadhu waldaa agarsiistuu mootummaa Waaqayyooti. Waldaan agarsiiftuu mootummaa Waaqayyoo gaa sagantaa baay'ee yeroo baay'ee qopheessaatitti kan isheen turte kana qofaa miti fayyisuun harka Waaqayyoo inni ajaa'ibsiisaa fi inni guddaan lafa kanatti hojjechaa ture isin akka keessanitti yookiin akka nama dhuunfaatti waldaa kana keessatti maal agartanii dabalataan immoo isin immoo maalitti fayyitanii maalitti boqottanii lafa kana? Ishii eebbifamii waldaa kana aananii dhufee waaqeffadhee fi yookaatti qabamee waldaan kun baay'ee hafuuraan gaggeeffamtuudha. Namni abbaan mul'ataa raajiin Daawit Hirphaa baay'ee nama Waaqayyooti, nama baay'ee gooftaadhaaf dhimma ni hojjetanii namni guddaa xinnaan jedhanii isa kana madaaleen fayyisuun harka Waaqayyoorree harka isaaniitiin yerootti cabni fayyu, yerootti jaamaan, yerootti maraatuun fayyu hedduu isaa argeera. Yerootti seexanoon hafuuramoo kan hafuuramaallee iyyanii ba'anillee argeera. Kanaaf fayyisuun harka Waaqayyoo baay'ee isaan faana jira. Isa kana laaleetaniin waldaa kana faana duukaa bu'ee. Kanaaf waldaan kun immoo akka karoora isheetti karoora guddaa qabdi. Karoorri ishee waldaa ijaartee babal'isteetti ammallee waldaarree gara gaariitti geeddaruuf akkasuma immoo miidiyaallee qophii guddaa qabdi. Miidiyaa kanallee nullee bukkee dhaabachuu amma humna keenyaatiin anaan duras dhaabachaa turre. Ammas bukkee dhaabbachuudhaaf qophii guddaarra jirra. Akkuma beekamu gaa akkuma isin iyyuu dubbattan hojii Waaqayyoo ni dinqisiisaaf ajaa'ibsiisaan lafa kanatti akka hojjechaa ture dhugaa baataniittu gabaabaadhumatti waldaa kana jaallattaniittu nama Waaqayyoo Raajii Daawit Hirphaatiinis hojiin hojjetamaa jiru guutummaa xixxamantaniittu. Sirriitti xixxamaneera. Ayyaanni Waaqayyoos fayyisuun harka Waaqayyoos waan isaan irra jiruuf Waaqayyo han isaan dubbatan hundumayyuu akka inni raawwatu xixxamaneen duukaa bu'e maatii koo guutummaadhaan miseensa guutuu as ta'ee asitti qabamee jira. Waaqayyo isin haa eebbisu. Inni kan biraa akka godina Shawaa Lixaa magaalaa Ambootti waldaan kun miidiyaa banuudhaaf qophii guddaarra jirti yookiin socho'aa turte jechuudha. Akkuma isin iyyuu beektan. Mee akka magaalaa kanaatti miidiyaan kun banamuunsaa yookiin itti deemamaa jiraachuunsaa beekamaa waan ta'eef lafa kanatti yoo baname maali gammachuu maaltu isinitti dhaga'ama? Akkamitti immoo miidiyaa kana bira dhaabbattu? Ani bakka kanatti yookaan immoo akka godina Shawaa Lixaatti miidiyaan sirma isaa miidiyaan afaan Oromoo baay'eetti yerootti sagaleen afaan Oromoodhaan dubbatamu reediyoo illee cabsa jedhamutti Waaqayyo bilisummaa immoo fidee Waaqayyo irree isaa mul'isee godina Shawaa Lixaa irrattis immoo humna hamaa fi hafuura hamaarra dhaabbatee miidiyaa kana dhukkubsataa baay'ee maraatu baay'ee xonqaa'ii baay'ee waan hedduu fayyisuudhaan miidiyaan kun baay'ee murteessaadha. Isa kanas immoo akka inni jabaatee ol ka'ee dhaabatuufillee qabeenyi waldaan kun qabdu anadha. Ani hamma ga'ee tokkotti amma humna kootti nan utubaa. Isa kanaatiif jabaattee waldaan kun miidiyaa kanas bukkee dhaabbannee hundumti keenya garee miidiyaas taatanii garee tajaajiltoonni hundiyyuu gahee hojii isaatiin tiimii isaatiin barumsa laatamee kana caalaa utubnee akka dhaabnuuf gahee kana bahuun keenya kan keenya. Kanaafiyyuu baay'ee gammadaniitu jechuudha miidiyaan lafa kanaa yoo banamu. Baay'een gammadeeran. Waaqayyo isin haa eebbisu gaa akkuma jechaa turtaniyyuu dhumarratti namoota ayyaana bara 2017 kanaan itti deemaa jirra waan ta'eef namoota baga geessan jettan yoo qabaatan dhumarratti. Ishii dhumarratti namoota baga geessan jedhuuni bakka dhaloota koo godina Horroo Guduruu aanaa Jimmaa Raaree magaala Waayyuu fi magaala Gooban irra kan jiran warri na beekan hundi akkasuma immoo guutummaa Oromiyaa keessa han afaan Oromoo dhaga'an hundi Islaamaa Kiristaanaa otoo hin jedhamne hundi isaanii baga waggaa haaraa kanaan isin ga'ee baga ayyaanni Waaqayyo isinii baay'ate barri dhufu kun bara eebbaa bara quufaa bara nagaa isiniif haa ta'u jedha. Waldaa Kiristaanaa agarsiistuu mootummaa Waaqayyootiin baga kanaan sin ga'ee baga gammaddanii gammachuun keenya gammachuu guddaadha. Walumaan baga gammannee baga gammaddanii akkasuma waldoonni Kiristaanaa baadiyaa magaala jirtan televezyiinii agarsiistuu mootummaa Waaqayyoo kanaan booda qophiirra jiraatu. Waaqayyo isin haa eebbisu ayyaana gaarii. Ameen isinin isaa eebbisu. Kabajamoo hordoftoota keenya mawra deebi'ee baga geessanii jechuun barbaada. Gaaffiin keenya ammas akkatti fufeetu jira. Nu hordofaa jechuu asumaan barbaada. Baga geessanii baga nagaan dhuftan. Ameen baga lamaan geenye. Maqaa keessanii fi addumaan immoo gahee waldaa kana keessatti qabdan ibsuu dandeessu? Maqaan koo ani Hundee Darajjeen jedhama. Akkuma beekamu ani waldaa kana keessatti miseensa waldaa kanaatis tajaajila waldaa kanaati. Galatoomii ati dargaggoodha sanarra kan darbe immoo kutaa mana kana keessatti faarfataadha tajaajila waldaa kanaadha. Haa ta'u isa kana gooftaaf galanna ta'u jecha
addumaanuu yeroo sagantaa lafa kana hirmaachaa turte keessatti ofii keessa yeroo tajaajilaa turte tajaajilamaa turte keessatti wanti lapheen keetti boqotu waan ati hawaasa keenyaaf akkuma kana immoo dhaggeeffattoota keenyaaf dhugaa baatu kan dubbattu jira. Akkuma beekamaa ta'e waldaa kana waldaa agarsiiftuu mootummaa Waaqayyoo. Waldaan kun waldaatti hidhaan dhalootaa hidhaan dhukkuba garaagaraa namoonni irraa hiikaman akkuma beekamaa ta'e beekamaadha. Haa ta'u malee waldaa kana keessatti dhaloota baay'ee irraa dhukkuba garaagaraa hiikamaa akka ture hundi keenya hin beekna. Waldaa kanatti immoo namoota baay'ee yeroo isaan fayyan yeroo isaan dhukkubsataan baay'ee irraa hidhaarraa hiikamu dhukkubsataa baay'ee yeroo kan maraatan yeroo fayyan namoota baay'ee argaa turre. Kanatti immoo garaan keenyas baay'ee guddaa gammadeera. Ammallee kana caalatti namoonni baay'ee yeroo dhukkuba garaagaraa hiikaman kan argaa ooludha. Ammallee dhalootaaf dhaamsa isaan dhaamu barbaadu namni kamiyyuu hidhaa kam keessaa gara waldaa kana dhufee akka hidhaa kanarraa hiikamu Waaqayyo lafa kanatti humna hidhaa kamirraa kan nama hiiku sagalee Waaqayyoof ayyaanni Waaqayyoo lafa kana jira jechuun barbaada. Galatoomii obboleessa kolfaadhu. Waldaan keenya waldaan agarsiistuu mootummaa Waaqayyoo miidiyaa hafuuraa akka godina keenya jiru kana saaquudhaaf muuxannoo mul'ataa kana fudhattee socho'aa kan jirtu ta'uusaa quba qabda. Akka dhuunfaa keetti maali yaada asirratti yaada maalii qabda? Tole akkuma beekamaa ta'e waldaan agarsiiftuu mootummaa Waaqayyoo miidiyaa mataa ishee banuudhaaf qophii garaagaraa gochuun ishee beekamaadha. Haa ta'u garuu miidiyaa kana ilaallatee akka nama dhuunfaa tokkotti miidiyaan kun banamuunsa bor dhaloota lafa kanatti tajaajila irra jiraniidhaaf hiika guddaa qabu beekamaadha. Garuu gaafa miidiyaan kun baname namoonni baay'ee warri nageenya warri argine arganii dhufanii akka dhufanidha kanarraa hiikaman gammachuu guddaan nutis abdii guddaan eegaa jirra. Miidiyaan kunis immoo hin banamaa kanas immoo akka banamu abdii guddaan eeggachaa irra. Gaafa miidiyaan kun baname immoo namoonni keessaa alaa jiran akka dhufanii irratti hirmaatanii waldaan kunis immoo guddina hafuuraaf guddina foonitiin akka isheen guddattu abdii maan eegaa jirra jechuudha. Gara dhumaatti namoota ittiin baga geessan jechuu barbaadu yoo jiraate jechuudhaaf carraa si ilaalleera. Tole egaa carraa kanarratti namoota bagattiin sin ga'ee jechuu barbaadu egaa bara 2016 keessaa bara 2017 darbuudhaaf guyyoota muraasa tafe kanaaf immoo biyya keessaa fi biyya alaa kan jiran akkasuma firootaa fi aantee hiriyoota koo kan bakka garaagaraa jiran nagaa Waaqayyoo hunduma keessaniif haa baay'atu jechaa bagammoo bara 2016 keessaa bara 2017tti nagaaf harri Waaqayyoo isinii baay'ate keessa dabartanii nama milkaa'ee taatanii baga Waaqayyoo isin gargaaree anis gammadeera isiniifis gammadeera baga Waaqayyootti isin ga'ee jechuun barbaada. Galatoomii atilee baga geesse ayyaana gaarii siifatu. Ammallee karaa sooshaal miidiyaa keenyaan hordofaa kan jirtan maraaf baga jala bultii ayyaana waggaa bara 2017 isin ga'ee jenna. Har'agaa ayyaana waggaa sababeeffachuudhaan sagantaa hafuuraa guddaa qopheeffanneeti kan nuti jirru. Namoota tokko tokko wajjin immoo haasaa gabaabaa taasisnaan hordofaa. Tolee baga jala bultii ayyaana waggaan. Ayyee baga hunduma keenya waliin nu ga'e. Tolee maqaan keenyudha eessarraa dhufte? Maqaan koo Abdii Nagaawamaan jedhama. Kanan irraa dhufe immoo asuma magaalaa Amboorraa. Tolee waldaa kana miseensa waldaa kanaati moo waldaa kana yeroo tokko tokko dhuftee hirmaatta? Waldaa kana nan dhufee hirmaadha. Gara fuulduraattis immoo miseensa waldaa kanaa ta'uudhaaf baay'ee fedhan qaba. Asumadhas immoo. Tolee Waaqayyo si haa eebbisu. Egaa akka sagantaa akka magaalaa Ambootti waldaan agarsiiftuu mootummaa Waaqayyoo sagantaa hafuuraa guddaa qopheessuudhaan lafa kanatti kana duwwaa miti hidhaa baay'een hiikamaa akka ture namoonni baay'een dhugaa bahu yookiin raagaadhas lafa kanatti hojii Waaqayyoo inni guddaa fi inni ajaa'ibsiisaa dinqisiisaan hojjetamaa akka ture ati gaa akka nama tokkotti miseensa waldaa kanaa ta'uu yoo baatte illee sagantaa lafa kanaa hirmaachaa turte mee hamma sagantaa kana hirmaachaa turtetti lafa kana sochii maaltu jira akka nama tokkotti maal taajjabde siif immoo maaltu ta'e? Ayyee dhugaadha. Ani akka waldaa kanaatti waldaa agarsiiftuu mootummaa Waaqayyoo yeroo baay'eedhaaf deddeebi'ee hirmaachaa ture. Yeroo baay'eedhaafis immoo asitti waldaa kanatti immoo deddeebi'ee hirmaachuu baay'ee illee natti tolaa. Maaliif jennaan hidhaa baay'ee yeroo rakkoo baay'ee yeroo karaa raajii daawwee yeroo baay'ee lafa raajii Waaqayyoon eebbisee asitti lafa kanatti dibee nuu kaase karaa kanaatiin yeroo baay'eetti rakkoo baay'ee irraa hidhaa baay'ee irraa dhukkuba baay'ee irraa yeroo namoonni hordofan sagantaa garaagaraatiin fayyan yeroo baay'ee arge baay'ee ajaa'ibsiifachaan ture. Innaa anillee waan baay'ee irraa gargaarame waldaa kanatti deddeebi'ee waan baay'ee yeroo baay'eetti yeroo qorumsa meeqa hedduu keessa gaafan jirutti yeroo lafa kanatti dhufee isaan faana kadhadhee isaan naa kadhatanitti yeroon irraatti baay'eetti illee jira yeroon irraa itti gargaarameeti jira jechuun barbaadan. Gabaabumatti sagantaa lafa kanaa baay'ee jaallattee atis akka nama tokkootti hojii Waaqayyoo lafa kanaa hojjetamaa turetti baay'ee dinqifattee ajaa'ibsiifattee atis gama keetiinis sagantaa kanatti baay'ee boqotteetta.
baay'een itti gammade malee baay'ee dhugaa dubbachuudhaaf taanaan akka waldaa tokkaanii yerootti bakka ashkiniin garaagaraallee waldoota garaagaraarra yeroo baay'eetti mul'ata. Kun illee wanti naamusni mana kana keessatti sagantaan akkaataa sagantaatti hin geggeeffamullee naamusni mana keessa jiru dhugaa dubbachuudhaaf baay'ee natti tola. Maaliif wantoonni hojii waaqayyoo mana waaqayyoo keessatti barbaachisan hedduun isaanii baay'ee bakka jiraamti akka barbaadamutti ta'anii jiru natti fakkaata. Dhugaa dubbachuuf akka kootti waan ani irraa jaalladhu waan baay'ee dhugaa ba'uu nan danda'a jechuu barbaade. Waaqayyo si haa eebbisu. Egaa waldaan kun akka godina Shawaa Lixaatti miidiyaa banuudhaaf sochii guddaarra kan isheen jirtu amma. Akka magaalaa kanaattis yoo ta'e sochii miidiyaa banuudhaaf tattaaffii guddaadha yeroo baay'ee kan lafa kanatti argamu. Kana qofaa miti. Sababii hojii waldaa kanaadhaaf yookiin faana wangeelaa babal'isuuf jecha namni Waaqayyo Raajii Daawwitii Irphaallee yerootti baay'ee gad of deebisanii biqiltuu garaagaraa dhaabuudhaan lafa kanatti. Maaliif faana wangeelaa yookiin miila wangeelaa akka ta'uudhaaf gad of deebisanii kadhannaa irra utuu jiranii tsoomaaf sagadaan lafa kanatti baay'ee utuu dabarsanii biqiltuu dhaabuudhaan kan isaanii galii gurguddaa argamsiisaa jiranii. Kana qofaa miti Waaqayyoon baay'ee kadhachuudhaan lafa kanatti argamsi namni Waaqayyoo gochaa ture. Egaa akka kanaatti immoo miidiyaan hin banama jedhamee sochii guddaarra jira. Akka magaalaa kanaatti gammachuu maaltu sitti dhaga'ama? Maal immoo qabda waldaa kanaaf dhaamsa kamii? Dhugaa Waaqayyootiif dubbachuuf taanaan bakka kanatti sagantaan akka akkaataa kanaatiin eegalame akkaataa kanaatiin sagantaa miidiyaa guddaa hawaasa bira gahuudhaaf sagalee Waaqayyoo akka kanatti bal'ate akka hawaasa hundumaa bira gahuudhaaf sagantaan iddoo taasifamaa jiru akka kanatti jalqabbiin irra jiru baay'ee gaariidhaas baay'ee natti tolas akka nama dhuunfattaanis illee amma humna kootii bira dhaabachuu nan barbaadan jedha. Isarratti immoo dabalatee immoo dhugaadha. Karaa ammallee taanaan karaa yuutuubii karaa tiiktookii karaa fuula feesbuuk seenee akka irraa hirmaatu akka irraa baratu nan barbaada. Yeroo baay'eetti anillee karaa sanaatiin seenillee nan dhaggeeffadha. Akkasumallee laayik sheer sabiskiraayib gochuudhaan namni kamiyyuu karaa danda'u akka bukkee dhaabatu nan barbaadan sinin jechuu barbaada. Kanaaf baay'ee jaalladhe. Baay'ee jaalladhe. Waaqayyo si haa eebbisu. Dhumarratti gaa namoota baga geessanii jechuu barbaadde yoo jiraate maatii kee keessaa ta'u namoota biyyoota garaagaraa kallattii arguu dadhabdeen karaa sooshaal miidiyaa keenya namoota ittiin geessan yoo qabaatte. Ayyee carraa kana naa kennuu keessaniif isa dursa Waaqayyoon baay'een galateeffadha. Carraa kanatti gargaaramee immoo namni hunda dursa baga ittiin geesse baga naaf geesse hundaa ol baga Waaqayyo guyyaa kana haala kam keessatti iyyuu si eegee nas eegee waliin nugee kanan jechuu barbaadu. Hiriyaa koo naman baay'ee jaaladhuu fi baay'ee kabaju haadha manaa koo biyya Dubaayitti kan argamtu misgaaneedhaaf hin jedhaa. Itti aansee immoo akkasuma maatiiwwanii fi firoota koo hiriyoota koo biyya kanaaf hunduma dursa immoo Waaqayyo nagaa kennee fi sa'aatii kanaan warra sa'aatii kana gaariif hundumaan baga geessan jechuun barbaadan. Ulfaadhu galatoomi ayyaana gaarii. Ayyee sinillee. Irra deebi'ee ammas baga geessan jechuun barbaada. Daawwattoota keenya gaaffiin keenya akkatti ufeetu jira ammallee nu wajjin turaan affeerraa koodha. Baga nagaan dhuftanii akkuma kanuma baga geessan. Ameen sinillee baga nagaan nu eegdanii baga wajjin geenya. Maqaa kee daawwattoota keenya ibsuu dandeessaa? Maqaan koo Shittoo Dirribaan jedhama. Kanan waaqeffadhu asuma miseensa waldaa kanaati. Asuma irraan dhufee jechuudha. Galatoomi miseensa waldaa kana akka taate natti himteetta. Yeroo sagantaa lafa kana hirmaachaa turte keessatti wanta lapheen keetti boqotee waan itti tole waan ati daawwattoota keenyaaf ibsuu dandeessu jira? Sagantaa nama lafa kana akkuma beekamu baay'ee namatti tola. Dhukkubsattoota baay'een dhufanii asitti fayyaa turaniiru. Hidhaa baay'een illee hiikameera. Nullee namoota baay'ee affeerree asitti jijjiirama adda addaa kennaa jiru. Baay'ee namoonni baay'een hiikamaa jiru jechuudha. Galatoomi gooftaan si haa eebbisu waan si ta'ee dubbatte namoota illee affeerraa akka jiru dubbatte ammayyuu galatoomi jechuun barbaada. Gaaffii kan muraasii qabu akka godina keenya kanatti miidiyaan hafuuraa tokkollee banamee hin jiru. Haa ta'uyyuu malee garuu waldaan keenya waldaan agarsiisu mootummaa Waaqayyoo miidiyaa hafuuraa kana saaquudhaaf onnattee kaateedha kan horaa kana fudhattee mul'atte kana fudhattee kan isheen jirtu. Ati akka yaada keetti akka dhuunfaa tokkotti waa'ee miidiyaa hafuuraa kana saaquu waldaa kana ilaalchisee yaada maal qabdu? Ani bira dhaabachaas tureera. Miidiyaan kun saaqamee biyyaaf ta'uunsaa asitti bicha hafuu hin qabu. Sagantaan kun biyyaaf akka oolu ta'uusaa baay'ee gammachuu natti dhaga'ama. Akka nama tokkootti immoo duras bira dhaabachaan ture bira dhaabannaan guddisna. Waldaa kana namni biraas akka irraa fayyadamu akka fayyuun deeggarra jechuun barbaada. Galatoomi itti gammaddee akka jirtudha kan naa ibsaa jirtu akkuma kana immoo amma dandeessu amma humna keetti bira dhaabbachaa akka jirtudha kan kaasaa jirtu. Haa ta'u isa kana gooftaan dachaa godhee si haa eebbisu jecha hawaasa godina keenyaaf akkuma kana immoo magaalaa kanaatiif ergaa akkamii qabda waa'ee miidiyaa kana ilaalchise?
Waa'ee miidiyaa kanaa jaalchisee namni hawaasonni godina kanarra jiran namoonni adda addaa baay'inaanis osoo hin taane naannoo kana warri jiran hirmaachaa jiru. Ammas dabalataan akka hirmaatan fayyinaas ta'aa jiru kana dabalatanii akka fayyadaman akka qooddatan karaa ammoo bira dhaabbachuu qabanis akka bira dhaabbatan dhaamsan qabaaf. Galatoomii gara dhumaatti ayyaana baga geessanii kana namoota jechuu barbaaddu yoo jiraate afeerraa gochuu dandeessaa si eeyyameera. Ayyaana baga geessanii naannoo koo iddoon jiraadhu amboo uummata amboo hundaaf waldaa keenyaaf obbolaa koo lafa isaan jiranitti baga geessan baga ittiin sin ga'e jechuun hin barbaada. Galatoomii ayyaana gaadsifatoo gooftaan si eebbisu ulfaadhu. Baga jala bultii bara 2017 sin ga'e. Baga walumaan geenya baga gooftaan si gargaare. Tole maqaan keessan eenyudha isarraa dhuftanii? Ani maqaan koo Wandee Balaan jedhama asuma magaalaa Amboorraati. Miseensa waldaa kanaa? Eeyyee. Tole waaqayyo sin eebbisu egaa lafa kanatti sagantaa gurguddaadha kan hojjetamaa ture. Dabalataan karaa nama waaqayyoo raajii Daawit Hirphaatiin hojii gurguddaa ajaa'ibsiisaadha. Waaqayyo lafa kanatti nu gargaaree kan nuti waliin argaa turre mee lafa kanatti maal argitanii akka nama tokkotti immoo waaqayyo isiniif immoo maal isinii godhee maal dubbattu? Dhugaa dubbachuuf naannoo waldaa kana keessatti ani akka dhuunfaattis ta'ee akka miseensa waldaa tokkotti ani ofii kootii waan baay'ee naa ta'eera. Waaqayyo karaa baay'ee na gargaareera. Hidhaa koo baay'eetu hiikameera. Waan baay'eedhaan hin gargaarameera. Even amma hojii guddaa hojjechaa jira. Amma mana nyaataa guddaa hojjechaa jira. Amboo keessatti namoota baay'ee beeka. Ani kallattii garaa garaan waaqayyo na gargaaree karuma raajii Daawit sagalee baay'ee nutti dubbatame akkatti namni hojjetu akkamittiin akka namni jiraatu namni hojjechuu akka qabu even amma iddoo biraatti amma iddoo waldoolee garaa garaatti amma namoonni baay'een akkatti namni eebbifamuudha akkatti namni akkaataatti guddina namaa namni akkamittiin namni hojii hafuuraa bukkeetti namni maal hojjete akkamittiin akka jijjiiramu kallattii garaa garaatiin barumsa nuu kennanii ittiin barannee ittiin eebbifamneerra fooniinis hafuuraanis jechuudha. Isaan immoo namoota waaqayyo baay'ee isaan jaallatu waaqayyo kallattii garaa garaan namoota baay'eedha namoota baay'eetti hiikameedha. Iddoon kun lafa namni baay'ee dhufee aara galfatudha. Waaqayyoos immoo baay'ee nu gargaareedha na yaada. Waaqayyo sin eebbisu keessattuu dhugaa dubbachuuf akkuma sin amma jettanii yeroo baay'eedha hojii waaqayyo karaa nama kanaas kan hojjetamaa ture. Namoonni baay'eenis itti fayyaa itti boqochaa tajaajila isaan tajaajilan irraa kan ka'e namoonni baay'een biyyoota garaa garaa taa'anii dheebuu guddaadha kan isaan qaban waldaa kana gara waldaa kanaa dhufuudhaaf illee namoonni biyyoota garaa garaa jiran karaa nama waaqayyo raajii Daawit Hirphaa kan hojjetamaa ture kan isaan dhugaa ba'anis akkuma isin jettanii mee egaa lafa kanatti kallattii biraadhaan iyyuu guddina waldaa kanaadhaaf yookiin immoo faanni wangeela kana akka fagaatuudhaaf namni waaqayyo aarsaa ta'anii yeroo baay'ee sagantaa guyyaa 30 guyyaa 40 galanii kadhachaati kan isaan turan. Kana qofaa miti isuma keessatti iyyuu hojii waaqayyoo kun haa fagaatuudhaaf adeemuudhaaf biqiltuu garaa garaa dhaabuudhaan kan isaan of kennanii keessattuu akka magaalaa Ambootti of kennanii hojii gurguddaa humnaanis hojjechaa kan isaan turanii mee nama waaqayyoo yeroo baay'ee iddoo biraatti argaa waan turtaniif maal adda godha jettanii yaaddu waldaa kanaaf nama waaqayyoo? Wanta nama dhugaadha amma iddoo baay'ee waldoota baay'ee deemee argeera. Namni waaqayyo waldaa kana keessatti sagalee waaqayyo haa bal'atuuf miila wangeelaa ta'uuf kallattii garaa garaan namoonni baay'een hojjechuu danda'u. Moor garuu lafa kanatti wanta argee ispeeshaalii hojii misoomaa irratti biqiltuu dhaabuudhaan biqiltuu uummata biraan ga'uudhaan kun immoo nama dhuunfaa miti yookaan biyya tokko miti guutummaa biyyattiidha kan inni gargaaru maaliif amma ispeeshaalii amma ashaaraa magariisaa jedhamee wanti yaadamaa jiru jira isarratti amma dhugaadha miti akka dhuunfaa kootti dhufee nan laala. Waldooliin baay'ee yeroo baay'ee waan akkasii irratti hirmaatan kun amma hojii hafuuraas hojii fooniidhaas keessa darbee immoo akkuma magaalaatti illee gargaarsa guddaadha kan waldaan keenya gochaa jirtu nutis immoo kanatti gammadoodha kanatti aansee immoo yeroo baay'ee namoonni hojii waaqayyoota hojjechaa jiranii jireenya mataa isaaniidha amma yeroo baay'ee kan wal bukeedha kan isaan deemaa jiran isaan garuu jireenya isa dhuunfaa isaanii dhiisanii miila wangeelaa ta'uuf waan baay'ee yeroo isaanii waan baay'ee gatii kaffalaniitu kan isaan as keessatti nu tajaajilaa jiran wanti ispeeshaalii amma sira deebi'ee kan dubbadhu waa'ee ashaaraa magariisaa irratti baay'ee hojjechaa jiru maaliif waldoolii waan akkasii irratti nuuf illee amma fakkeenya guddaadha namni mana isaa keessatti lafa xiqqoo irratti waan baay'ee misoomsuu danda'a waan baay'ee hojjechuu danda'a kan irratti hojii guddaa hojjechaa jiru jedhee nama nani. Keessattuu dhugaama dubbachuuf akkuma isin jettan namoonni baay'eenis akka beekanii kallattii lafa kanaatiin hojii baay'eedha kan hojjetame jettanii isin itti amantanii jirtanii jechuudha. Eeyyee dhugaadha baay'ee itti amanaa maaliif
kanarra darbee illee amma hojii miidiyaa hojjechuuf wantoonni maaliifi miidiyaan lafa kanatti banamuun amma karoora akkasii qaba waldaan kunillee hojii miidiyaa hojjetamuu fi magaalitti beeksisuuf maaliifi miidiyaan banameennaan namni gastaawusii qabna lafa kadhannaa baay'ee qabna lafti isaa xiqqaatu iyyuu hojiin as hojjetamaa jiru hojii guddaadha ittaanees immoo maaldha karoora qabna karoorri sun maaldha hojii miidiyaa hojjechuufidha hojii miidiyaa hojjechuun immoo waldaa kana qofa miti kan inni gargaaru waldooliin baay'ee fakkeenyaaf amma TV'n garaagaraa jiru chaanaloonni garaagaraa jiru achirratti akkuma magaalonni baay'ee irratti beekaman magaalli Amboos sababa kanaan hin beekamti otoo miidiyaan kun baname magaalli kun moor isa durii caalaa beekama jedhee yaada namoonni baay'ee irratti gargaaramuu danda'u waaqayyoos nu gargaara bulchiinsi magaalaa Amboos kanarratti otoo gargaarsa nu godhe dingaafadha akka dhuunfaa. Waaqayyo sinaa eebbisu gaafii kana sinii tuquu kaaseen ture dhugaa dubbachuuf akka magaalaa Ambootti yookiin akka godina Shawaa Lixaatti miidiyaan waldaa kana qofaadha kan sochii eegalee jiru akka magaalaa Ambootti. Maaliif karoora guddaa poorshinii guddaadha kan isheen qabattee jirtu mul'ata borii dhalootaa fi kan inni hojii waaqayyoo asitti hojjetama jedhamee akka ajaa'ibaatti kan sochiin jiru mee gammachuu akkamiitu isinitti dhaga'ama akka keessanitti. Ani gammachuu koo daangaan qabu maaliif akka banamuuf warra tattaafatan keessaa ani nama tokkodha maaliif magaalli kun fakkeenyaaf nama mana nyaataan qaba otoo miidiyaan kun banamee namni biyya biraarraa dhufee ispeeshaalii amma akka waldaa Araaraa amma magaalaa Naqamtee wanta mootummaan godhu alatti waldaan sun waan baay'ee gochaa jira magaalaa sana keessatti maaliif namni tokko miidiyaan yoo jiraate magaalaa wayii gaafa galu sareen jira manni nyaataa jira ikonomikaalii baay'ee gargaara waldaan kun as waldaa kanaaf duwwaa otoo hin taane akka magaalittii waan baay'ee gochaa jira anis baay'een itti gammada. Tole waaqayyo si eebbisu gaawwandee kallattii baay'eedhaan kanatti waa baay'ee nu tuqxee jirtu gama waldaa keenyaa keessattis waan agarteef waan taajabde baay'ee isa dubbatteetta waaqayyo si eebbisu mee dhumarratti namoota baga geessanii jettan yoo qabaattan. Jalqaba waldaa keenyaan baga gooftaan nu gargaare baga guyyaa har'aan ga'ee jechuun barbaada itti aansee haadha manaa koo Elsaabeet Faayisaa na miseensota waldaa keenyaa ummata magaalaa Amboo baga geessine jechuun barbaada. Waaqayyo sinaa eebbisu ayyaana gaarii waaqeffannaa gaarii kabajamaa yaadannuu laatan. Ameen ameen atis eebbifamee ayyaana gaarii siif haa ta'u. Baga geessanii baga nagaan dhuftanii. Amiin baga geenye walumaanii baga waaqayyo kan hundumaa nu qaqqabsiiseen jedha. Amiin galatooma maqaa keessanii fi akkuma kana immoo ga'eessi waldaa kana keessatti illee qabdan daawwattoota keenya nu ibsa. Waaqayyo eebbifamu anillee maqaan koo Aadde Birqina Shirkisaan jedhama. Kanan dhaladhe suma magaalaa Amboo naannoodhuma Awwaaroo kanattidha. Ani miseensuma waldaa kanaati. Bara 2011 irraa kaasee waldaa kanatti waaqeffadha. Galatooma akkasiin amma naaf ibsatanitti tokko miseensa waldaa kanaadha waggaa dheeraaf as keessa turtanii kana jechuun gaarummaa baay'inaan waa'ee waldaa kanaa sirriitti beektu jechuudha. Haa ta'u egaa yeroo lafa kana dhuftanii waaqeffachaa turtan keessatti wanti lapheen keessanitti boqote waan isin daawwattoota keenyaaf dubbattan jira. Ani isuma dhugaa dubbachuuf taanaan waldaan koo waldaa Makaana Yesuusii Boolee Amboo ture. Akka tasaa gaaf tokko waldaa kana arginaan asin gore gaafani taa'ee sagalee waaqayyoo asirraa darbu hirmaadhu sagaleen sun baay'ee keessa koona tuqee baay'ee barsiisa guddaa barsiisa wangeelaa kan dhaloonni ittiin karaarra bu'an kan jireenyi namaatti jijjiiramu kan lubbuun namaatti hin fayyudha jedheen fudhadhe ani kanumatu na bitee waldaa kana keessa argan gaafa seeneeti bakka biraa deemee waaqeffadheen beeku. Galatooma ulfaadhaa jechaan dubbachaa ittaanuudhaan akka godina keenyatti miidiyaan hafuuraa tokko illee hin jiru isa kana isinis beektu haa ta'u malee garuu waldaan keenya waldaan agarsiistuu mootummaa waaqayyoo miidiyaa hafuuraa kana saaquudhaan mul'ata fudhattee socho'aa akka isheen jirtu quba qabdu akka dhuunfaa keessanitti waa'ee miidiyaa hafuuraa kana ilaalchisee yaada maal qabdu? Ani waa'ee miidiyaa kanaatiif yaadin qabu tokkoffaan akka magaalaa Ambootti miidiyaan hafuuraadhaa baay'ee hin jiru baay'ee miti sirumayyuu hin jiru jechuuf hin danda'ama. Miidiyaan hafuuraa kun immoo namoonni waldaa kanatti dhiyaatanii jiran sagalee waaqayyoo hin hirmaatu fayyina hin argatu jireenyi isaanii karaarra bu'aa jedhee yaada. Garuu carraa kana warra hin arganneef immoo miidiyaan kun fayyina lubbuu isaaniif wangeela barachuudhaaf jireenyatti jiraachuudhaaf bu'aa baay'ee qaba jedhee yaadaan. Galatooma dhugaa dubbachuuf yaada gaariidha kan isin kaasaa jirtanii haa ta'u malee garuu hawaasa godina keenya keessa jiraatuuf waa'ee miidiyaa hafuuraa kana ilaalchisee ergaa maal qabduuf waamicha akkamii qabduuf? Egaan ergaan sabaaf qabu yoo jiraate ala dhaabbatanii olola nama biyya lafaa wajjin waan hin taane amma waldoolee akkasii ministirii ta'an kun biizinasiidhaaf waan hojjetan itti fakkaata. Garuu bu'aan waldaa kanaa fayyina lubbuu namootaati. Fayyina lubbuu namootaati lubbuun baay'een hidhaa keessaa baay'ee hiikama. Akka waan biizinasii ittiin hojjechuudhaaf biyya keessatti
miidiyaa kana tatamsaasanii qarshittiin argachuuf waan dhama'an fakkeessanii warreen dudubbatan jiru. Fagoo ta'anii dudubbachuurra hafuura waaqayyoo keessa ta'anii itoo dhufanii dhugaa kana hubatanii nan jedheen ergaa kanan dabarsaafanii. Gooftaan sinaa eebbisu dhugaa ulfaadha. Gara dhumaatti ayyaana namaatti baga geessan jechuu barbaadoo jiraate affeeruu dandeessu isiniif eeyyameera. Anis akkasumattiin miseensota waldaa kootii tajaajiltoota maraa warra wajjiniin keessummeessu warra faarfatan hundaafuu sabaan baga waaqayyoo bara 2016 eegee tiksee araara isaa isiniif baay'isee gara bara 2017tti nagaadhaan sin ceesiseen jedha. Akkasumas kiristaanonni marri biyya keenya biyya alaa kan jirtan baga geessan baga geenye ammas immoo gara fuulduraatti hafuura keessaniin akka ciccimtan barichas hubachuudhaan kadhannaatti akka cimtan waldaatti akka maxxantan hin jedha. Galatoomaa ulfaadhaa afaa bara keessanii gooftaan eebbisu. Kabajamoo hordoftoota keenya bokkaan akkuma kana agartan kana roobaa kan jiru yoo ta'e illee amantoonni ammayyuu yaa'aa jiru. Sagantaa addaa har'a guyyaa kana qabatee xumura waldaa waaqeffannaa yookaan xumura kadhata guyyaa 30 waldaan keenya qabdu ilaalchise amantoonni garaagaraa keessummoonni garaagaraa hirmaachuuf yaa'aa kan jiranidha. Sakanaaf waaqayyoof galanni guddaan ta'uu jecha ammayyuu irra deebiin jedha baga geessanii ayyaana gaarii isiniif ta'u. Guyyaanarraa guyyaa galataati gooftaatu nu baasee dukkanaatti baraaraatti ceenee ulfinaanii nuun arganne dheekkamsi amaanii. Guyyaanarraa guyyaa galataati.